Naasii buusa bulkeetaa mana dhagee. Dhagayi, mucaan jimmaa san natti hin dubbanne. Osuma mucaan san waan dalagee dalagee mii inni calje. Kilaasii meeqa diigan? Kilaasii meeqa? Kilaasii 3. Jaaru jira. Sadeenuu diiganii? Uummanni irraa tokko Namni hundinuu kan bulkeeta qabuun waan dandeessaniin gargaarree bakka deebisuu qabnaa. Muniiraan amata 17 biyya namaa dhamaatee dhufte. Siif binna bulkeeta siif binna, achumaa bakka bulkeetaa dhayitee ganama boruma ganamaa bakka bulkeetaa sin geessa dhayitee bulkeeta hanga sirraa diigamee fi waan wanta jiru siif aanaatu si dabarsa jee. Ammoo communityn hin beekaa, poolisootaan hin beekaa, qabaleen hin beekaa, hunda ijoollee hojjettoota mootummaa achi keessa jirtu hin beekaa. Irratti hin dawwala. Amma Aboo bira community achiisan dhaabbadhaa, bira dhaabbadhaa, manni kun haa hidhamu. Maammeen yoo Commanderri mucaan atumaatu qabalee saaphiyaa atumaatu waliin barini malee hedduu bira irratti dalayna. Wallaahi mucaan san ka qabalee waan dheeraa san itti gaafatamaan san dhugaa rabbi hedduu na bira dhaabbatee, hedduu mataa naannatee, ragaan qabdu maaliin sii godha gaa Muniiraa, hedduu si rakka. Maammeen gaa maammeen hin dhiisu. Maammeen hin dhiisu. Maammeen saahiba kiyya, amma irratti dawwalla. Hedduu sii rakkanne nuti, hedduu ati ganda kanatti maallaqa hedduu sirraa nyaachuu jiranii, ati bana namaa dala iddeen finne maal irra wal taatanii miskiin akkana gootan, aboo rabbi sodaattanii jeeni. Wallaahi hedduu naaf waan illee jee waan hin godhuu danda'u aboo. Aboo mataa ka'eef hin jeeqin Muniiraa. Achi keessatti keenya uummanni achi Oromoo waan keessatti hin dandeenyu baane. hundinuu si Hin gargaara. boo'in. Namuu si gargaaranii waan Hin qabaniif boo'in, si namuu si bira gargaara. dhaabbannaa. Si gargaara. Viidiyoo Mana harka kee seene bakka si beekteen. deebifnaa, hin Si boo'in. gargaara, hin Muniiraa boo'in. keenya isaa naa hime asii Warra gargaara kana. ummatuma kanaa nuti waan akkanaa waan nama qabeenya Bilbila kee naa erge, takka achi dhufeetiin keessatti si nagarre qaamaan gandi teessee deemaa gandi akka dirree dhawatti ganda Tumanii isaa nagaa waliin nu tumanii. ganda hawwataa isan jarbaa sani akka itti beenutti. Bilbila kee gama keessaatiin naa ergi Muniiraa. Wayii. Bilbila kee keessaan naa ergi, direedhaan si bira haadha ooniidha. Saayitii bulkeenitti ganamaa sin qajeelcha. Bulkeetaa hanga sirraa hanga sii ga'u ni fudhatta. Si gargaara. Obboleettii teenyaa, hin boo'inii. Asirratti akkana Aboo itti hin namuu boo'in. bira dhaabbadhaa, qeerroon direedhaa. Irraa qabanna, ummatuma kanaa'u, ummatuma kontiraata itti kan itti kanaa'u likkitti irratti dalayna. Likkitti irratti dalayna. Ganda san nuun addatti namni qabu hin jiru. Wallahi hin boo'in. Ani ummata na barbaadu jiru kana kunoo maqaan isinii hima. Wallahi wabillahi rubbuutiyyaan sodaadhe. Ummatuma Ani yoon ganduma ta'e ummata kana wallahi. Akkas hin ajjeefne, ifeegii akkas Waan hin takka himi maqaa isaanii. ajjeefne. Namni Maaliitis ni beekna. Boru ganama Wanni si ajjeesaan jirtu ni kijibanii. Lakki. Imaama ganda saniitis ni beekta, ni beekna. Nam meeqa ajjeesan amma, Community nam ni meeqa beekna. ajjeesan magaalaa ganda kana keessatti dhiyootan amma nam meeqa ajjeesan, amma intala takka ajjeesanii jedheen ganda ganduma keenya ganduma mana duubaa kanatti ajjeesanii guyyaa 3 mana keessa bulte fuudhan ni ajjeesan. Ganda kanatti ilmoo daa'ima amata 9 kunoo namtichi na bira dalagu jira, abbaan ilmoo sanii gandumaan ammaan jiru kana gartee ganduma kanatti ajjeesaniiti miciyyoo awwaalanii madaabaraan maranii achi bira taa'anii nyaata godhatan ajjeesanii. Wallaahi ni ajjeesan, ni ajjeesan jirta. San laal ta akka waan akka gudeetanii sanii miti ta gaafa kaanii turree barsan. Ee, ganduma sani, mana san bira sun manni san. Karaa mataskaanaa kana achi kaa. Muniira gisee jinniin akkasii san sii kannanii Sanuraa akkasitti goota moo jinniin akkasii sii sanuraagee moo kannan san ati sagalee sanuraagee jalaa wal godhe moo waraabbachuu maal qabda. jedhanii gaafa Abbaan na bira san jira. Abbaan Waraabbadhu sagalee jalaa ganaaf. mana naa jaaru jira. Abbaa miciyyoo sanii. Guraageedha miciyyoon. Ganduma sanii ollaadha kun manni ganduma kanaan oolan. Manuma kanaan ijaarinii fi ijaa bakka sanii. Kuban qabaa bar. Muniiraa teenya alatti kiyyootti manuma kanaan ijaarinii. Kuban qabaa bar, uraageedha laal, sanuraageedha, uraageetu walirra dalagee bar. Akkasitti firraa dhiifni malee nuti ganda san keessatti wannummaan takka wanni akkana safaata akkanaa godhaan jirtu, amma akka beeynutti ganda san achiin mana qaba, ammaanis lafas achiin qaba, namni achiin beeyne hin jiru, odoo lafti sun majaa achi gallee Ibrooshee faallee ni jiranii, namni gurguddaallee hedduu jira. Tujjaar Sufiyaan faallee ni jiran, manguddoon ulamaa illee gurguddoo jira. Wannummaan waan akkanaa sirra dalagaa. Isii biyya namaa diigalee waa goojjoo jaarratu diigu. Rakkoon maanuu hin jirtu, hin boo'in tanaa jecha ni baafna. Warra kanas. To'annaa seeraatu akka jala oolan goona. Aboo Najjaaraa nama nagayaa naasitti fidaati bilbila kee keessaan naa ergi hin boo'ini. Qeeroo dirree dha'aa Oromoo as bira dhaabbatan. Hattuudha malee tun kontiraaktaraa miti. Kontiraaktarri namnummaan waa kontiraata guyyaa tokko fudhatee beeku waan namaan diigu akka itti ijaaru beekaa ulaagaa jira akka itti walii galtan waliigaltee namni osoo qabu waraqaa osoo isin jittuu jirtu. Hin boo'in dirraa guutuun najjaara. Dirraa guutuun gimmanyaadha. Abbaa feete dalagsiisuu dandeessa. Hattuudha malee tun waa ijaaraatii miti. Amma kanuma ijaaree diigee fi. Kanuma ijaareeftu kontoraata fudhatee kanuma ijaaree halkan narraa dhaabboo innaan manni deemuu didee mana ijaaruu fi dinnaan narraa dhaabboo parsantaan duraan sii kannes dhiisee jetteen duubaa jiigan. Lubbuu ta'e ifeegii si jaallattu eega biyya namaatti amata 17 teessee galchiteetiif ijoollee teetinuu yaadan baane lubbuu ta'e ifeegii manni diigamee lubbuu ta'e sidaasee baasanii warra iyyinee xumurna. Maaltu lubbuu baasa? Hattuudha tun. Hattuun lubbuu nama baasa. Munira. Hattuu. Najjaara naasuu. Munira jarri san ganaa dhufanii yoo si haddadan isaanii si haddadu. Qabalee ni beeksisa laal. Laa qabalee ni beeksisa. Kun dambii magaalaa cabsuudha bar. Naamusa magaalaa ganda sanii cabsuudha malee qabeenya namaa diiguun qaban. Poolisa irra dawwaleetiin caljee isaanii wajjin dubbii godhaa. Poolisoonni akkasuma caljanii dhaggeeffatan dubbii isaanii guutuu silaanga sun hidhaman har'aan tana. Poolisoonni poolisa irra dawwaleetiin isaanii wajjin dhaabbadhee haasa'u ture. Waan isaan naan jaan guutuu poolisaan isin fidaa ara rabbi sodaadhaan adii isaa mootummaa biyya bulchaa. Waan isaan naan jaan deem mootummaa san fidimee mootummaa fi ati waliis isaan lagizee naan jedhu hunda dhageesse mootummaan. Ka gurra isaaniitiin dhagahan misikirii gurra isaaniitiin dhagahan har'aan gasan. Wallaahi wabillaahi. Maalummaa ta'een beekan. Kolkoleen tun. Silaa akkas hin godhan osoo si beekani. Osoo na beekan akkana. Amma. Usu waa takka hin fidanii, waa takkas hin fidanii, manas ni ijaarrattaa, ammoo tanin si himu, abbummaan fedhee qabaleelleen diigee, hawaasnilleen diigee, namni tokko obsaan qubataa, obsumaan qubattee, jaarattee, dalagattaa hin boo'inii. Namni hundi waa'ee lafarratti akkanuma miidhamuun numeerti cinqamaniituma waan takka ba'an. Inshaallah numa obsi bulkeeta si gargaarra silkii tantee keessaan nu barreessita amma biyyatti harkaa qabdu ganamarraa kaaseetu poolisoota hundonni dubbisnaa namuma waan akkanaa achi keessatti dalagu jiru kanaahu akka inni ganaa achi keessatti hin sossoone isa goona nuti. Ayyee abshiri. Warra sii deebisee hin jira. Oromootii akkam jirtan nagayaaf yaada. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Oromootii akkam jirtan nagayaaf yaada. Kunoo manaan akkasii itti daddabee guyyaa meeqa guutuu akkasitti ijaarutti jiru na jalaa diiganii jechuudha. Edda gisee ani mana sa'a 9tti manatti galee akkanatti na jalaa diiganii jechuudha. Kunoo akkanatti harkaadha. Asii mana kana hunda kan ijaarame asii ni agartanii ji'a kana guutuu akkanatti diiganii caccabsanii bulikeeta lafatti guuranii jechuudha. Isin akkanatti harkaa jechuudha hordoftootaa fi daawwattoota kiyya ilmaan Oromoo warreen addunyaa gubbaa idil gubbaa jirtan akkanumatti na harkaa jechuudha. Bulukeeta kana yoo xiqqaatte maallaqa meeqaan itti baase jaarmee fuulii wajjin walitti dabalatee jechuudha. Halkan dhalaadha halkan sa'a 9tti na siiqee galee manatti akkamitti nu dhiiftee nama biraa daleessista jechuudhaan mana kiyya narratti wal gahanii akkana narratti diiganii jechuudha. Akkanumatu baddaa unoo sibiila keessaa luqqisanii madooshaan irra bulanii manaan itti dadhabee guyyaa meeqa guutuu halkan ala kana bulee itti miilli kiyya qabbana na fuudhee ala kana jiru kunoo akkanatti eda narra diigaa bulanii jechuudha. Oromootii akkasi quba qabaadha. Kunoo akkana jiruun Itoophiyaadha akkanaa jechuudha. Agartanii kun hundi immoo bulikeeta. Laala mana kana hunda guutamee ka jiru ilaa achi mana fixee arras laa qorqorroon gubbaa kaayajee akkanatti narraa diiganii jechuudha. Kunoo agartanii imma kana hunda akkanatti diigan. Kanaati galatooma horaa bulaadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi.